waltajjiilee atleetiksii Afrikaa keessaa qofa osoo hin taane sadarkaa addunyaatti atleetota gameeyyii hedduu gumaachuun ambaasaaddara addichaa kan taate dachiin atleetota ciccimoo Itoophiyaan yeroo as dhiyoo garuu bakka buutota horachuun qormaatatti ta'e. Rakkoon kun as dhiyoo eegaluu baatu sababni garuu dorgommiilee biyya keessaa ulaagaa umriin bakka buutota horachuuf qophaa'u irratti naannoleen godinaaleen bulchiinsonni magaalaa fi kilaboonni atleetota umrii jedhame oliin qabatanii dhiyaachuu isaaniiti. Meedaaliyaa mallaqaa fi beekamtii biyya keessatti argataniin alatti dorgommiilee idil addunyaan garuu umrii gaafatame oliin dhiyaachuun yoo maqaan biyyattii xuraa'uu fi qabxiin biyyattis gadi bu'u mul'ataa jira. Yeroo baay'ee akka biyyattii keenya qofa osoo akka Afrikaatti umriidhaan baay'ee hamatamna. Bakka buutota horachuuf shaampiyoonawwan federeeshiniin atleetiksii Itoophiyaa qopheessaa turee fi ammas qopheessaa jiru keessaa shaampiyoonaan atleetiksii biyyoolessaa umrii 20 gadi isa tokko yoo ta'u shaampiyoonaa kanaan atleetonni umrii jedhame oliin yoo hirmaatan arguun waan baratame ta'e. Addunyaa irrattis Afrikaa irrattis ijoollee baay'ee fuudhee kan deeme amma waggaa 6 kan waggaa rafan kana kan fuudhee ammas dargaggeessa deet asitti hirmaachuu dhufa. Kun jechuun maal jechuudhaa of gowwoomsuudha jechaadha anaaf. Shaampiyoonaa atleetiksii biyyaalessaa umrii 20 gadi kanaan naannoon Oromiyaa jalqabarraa eegaluun hirmaachaa kan jiru yoo ta'u bara kana marsaa 11ffaa shaampiyoonichaafis atleetota 80 umriin calaluudhaan qopheessaa jira. Ijoolleen filataman illee umrii makiyyaan kan jiranidha. Hanga umrii 18 hanga 20 irratti kan jirrudha. Umriidhaan walqabatee umriidhumaanidhaan jedhaan keenyatti umriidhumaan keenyaan galee. Wanti biraa irratti dabalamee jiru. Dorgommii kana hin madaala jedhanii umurii irratti xiyyeeffatanii barana seeraan filaniiru jedhanii yaada. Umurii 20 gadi jedhameetuma ilaalamu. Iskiriiniis hin jira fakkaata kaalaalanii waan godhan hin beeknu isaan ogeessatti adda baasa. Shaampiyoonaa atleetiksii biyyaalessaa umrii 20 gadi kanaan naannoon Oromiyaa umrii irratti xiyyeeffannoo kennuun calalee jedhan miseensonni koree calallii fi leenjistoonni garee Oromiyaa. Atleetota umrii 20 gadi filataman kana keessatti atleetonni wal keessa yeroo jechuun ni danda'ama. Kilaboota yookaan immoo naannolee nu wajjin wal dorguman. Keessatti atileetonni keenya in darbu kan jennu filanneetu jira. Filleerree akka qophiitti seenneen ijoolleen kunniin urmii 20 ol malee 20 gadi kan filleerree keessaa deebisanii jira jechuudha. Kanaafuu ijaanis kominikeeshinii jiruunis ijaanis fillee kan deebisanii jira bareeda akka barreen gaddaan barra fooyyaadha jennee yaadu. Federeeshiniin keenya qabxiin yaabaduudha amma bakka wantiin isaa karoorri fi xiyyeeffannoon amma inni irratti hundaa'ee hojjechaa jiru. Bakka bu'oota ajjeessaa jirra. Kaayyoon shaampiyoonaa kana bakka buutota horachuudha kan jedhan itti gaafatamaan waajjira federeeshinii atleetiksii Oromiyaa inistiraaktar Shimallis Daawii. Ulaagaa nuti atleetota filachuu dandeenyu ulaagaan tokkoffaa umriidha. Kaayyoo namti dorgommii kana gaafa laaltu 20 gadi jechuun bakka bu'oota horachuudha. Baratti aanutti olompiikii alam shaampiyoonaaf atleetota kanatu iddoo sanitti gahaa waan ta'eef. Kana xiyyeeffannee calallii erga gaggeessinee booddee kallattumaan atleetota baay'ina isaanii 80 kan ta'an magaalaa Sallaattii shaakala isaanii akka jalqabsi taasisne jechuudha. Naannoo qofti rakkoo umrii walqabatu hin furu sadarkaa biyyaatti itti xiyyeeffatamu qabaanis yaaduma ogeeyyota kanneeniti. Biyyoolessinis umrii kanarratti murteeffate waan kutee deemu hin jiru bara baraan jechaadha. Nuti asennaa qopheessinu ijoollee keenya baay'ee itti rakkannee qopheessinu. Innaa dhufnee ilaallu immoo gara biraatti kilaboota innaa dhufan biyyoolessaa innaa dhufan immoo umurii waan taanee fidanii dhufu. Kun umurii wal qabatee yeroo ka'u akkuma biyyaatti waan jiruuf sun furmaan isaa gubbaarraa haga gadiitti yoo adeemame furmaata argata. Dorgommiin sadarkaa biyyaatti gaggeeffama. Kilaboonni biraatis bifa kamiin qophaa'an jedhu san laaluun barbaachisaadha. Amma naannoo kan taajjabe kilabootumama naannoo keenya keessaa nuyi akka koree calallii sana keessas jiraani. Amma koree sana ijoolleen gugurdoodha umriin isaaniirra darbeera nuyi jennu kilabii isaanii immoo bakka bu'anii amma yeroo dorgommii kanaa qophaa'an argina. Dr. Hayilee Itichaa Yuunivarsiitii Ambootti barsiisaa saayinsii ispoortiiti. Umrii sobaatiin dorgommiilee irratti hirmaachuun biyya irratti miidhaa dachaa qaqqabsiisa jedhu. Fiiziyooloojikaalis saayikooloojikaalis ijoolleetti dhiibbaa guddaatu ba'a. Akka saayinsiitiittis yogguu riisarchiiwwan adda addaa kan gaggeeffamu umriidhaanis dorgomsuun kaataagoorii kan barbaachisee kanaaf akka addunyaatitti biyyattiin keenya kan fakkeenya guddaa taatetoo ittiin mul'achaa jirtu seektara kanaan. Seektara kanaan immoo warrootiin addunyaa amma gadi fageenya dhugaa dubbachuuf baay'ee nu shakkaa jiru. Maaliif nu shakku waa'ee umurii kanaan baay'ee shakkamaati. Rakkoo kana bu'uurarraa furuufis jedhu Dr. Hayileen. Yeroo baay'ee irra deddeebiin haasa'amaa kutannoodhaan. Itti galuu kutannoodhaan keessa seenamee lafa qabsiisu irratti hanqinoota hedduutu jira. Kana seektarri hoogganu keessumaayyuu biiroon dargaggoo fi ispoortii dirqama guddaa qaba. Kutannoodhaan itti seenuu qabaadhaan akka ogeessa tokkooti.